Fayyadamumma ummata dhugoomsu dhaan hawaasa dorgomaa fi mo'ataa ta'e horachuuf sirna madaallii akka qabeessaa fi qulqullina qabuun hojjechaa akka jiru ejensiin mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa beeksiseera. Ejensichi gama raawwii hojii bara 2016 fi kallattii karoora bara 2017 irratti magaalaa Mojootti mari'ateera. Gabaasa dabalataatiif Abdiisaa Fufaa. Ejensiin mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa dameelee isa jala jiran waliin raawwii hojii bara 2016 gamaggamuun karoora bara 2017 irrattis mari'achuun kallattii ka'ee jira. Daayirektarri ejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa obbo Adam Mahammad raawwii hojii ejensichaa kan bara 2016 akka waliigalaatti wayita ibsan karoora baafannee bifa guutuu ta'een hojiitti hiikuun danda'ameera jedhan. Karoora bara kana baafatee bifa yeroo kamirraayyuu adda ta'een KPI kaayanne almost guutuu bifa jedhamu yeroo itti raawwanneedha. Itti raawwachuu qofa otoo hin taane immoo yeroo itti galii keenna daballe, yeroo itti lakkoofsi nama nu madaallu itti daballe, yeroo itti nullee xiqqoo qorra turre keessaa itti oo'uu calqabne, yeroo itti immoo jijjiirama biraa, hawwii biraa, fedhii biraa itti calqabannee marii itti taasisaa turredha. Akka obbo Adam jedhanitti raawwii bara kanaatiinis bu'aalee gurguddaa argachuu hin danda'ameera jedhan. Bu'aalee gurguddaa raawwii hojii bara kanaatiin argannee jirra jennee akka mana hojii keenyaatiin madaallee jirra. Kana keessaa tokko ergamni madaallii ga'umsa ogummaa kenna ejensii kennaa tokko humna namaa ga'ome gabaa hojii keessatti baay'inaan ga'umsaan bal'inaan akka argamu madaallee dhiyeessuudha. Kana keessatti sadarkaa biyyaatitti bifa tokkoffaa jedhamuun osoo hin taane tokkoffaarraallee bifa baay'ee jedhamuun humna namaa madaallee gabaa hojii biyyoota arabaatiif akka dhiyeetan taasifneerra. Lammataan galiin kennaa fi sochiin kennallee bifuma kanaan dabaluun isaa immoo humna dabalataa akka qabnu isarratti akka jechuu dandeenyu waan nutti agarsiisu guddaa ilaallee jirraa jecha. Murtiilee qajeelfamoota boordiin kenna akka nu ilaalu taasisuudhaaf gaafii dhiyaataa ture irratti gaafii kenna waggoota baay'ee murtiis nu murteessee akka deebiin argatu nu taasifameera. Kunis waan calqabbii imala hojii kenna irratti quuqaman qabaanna jennee yaannu irratti bu'aa nuuf fiduudha. Bara 2017 tti toorri xiyyeeffannoo ta'uu qabus hawaasa morkataa dorgomaa fi mo'ataa ta'e biyya kana keessatti uumuun ga'ee ejensichaa ta'uu qabas jedhanii jiru. Fayyadamummaa hawaasa kennaa kan ittiin mirkaneessinu hawaasa morkataa dorgamaa dorgomuu bichaa otoo hin taane mo'atuu qofa otoo hin taane immoo fayyadamaa ta'ee imala badhaadhinaa dhugoomsuu danda'u biyya kana keessatti uumuun gaheen nu qabnu gahee bakka bu'ummaa qabu miti. Kanarraanis akkuma karoora mootummaa bara kana itti madaalaa mari'ataa turre keessatti baafame hojjettoonni mootummaa naannoo Oromiyaa guutumatti deebanii akka madaaluu danda'an waajjira pirezidaantii keenyaa karoora baasee jira. Hojjataa kana madaaluu qofa otoo hin taane madaallee immoo gaaffii isaa laallee qaawwa ogummaa qabuun qaawwa dandeettii qabuun leenjii dabalataa akka argachuu danda'u biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa waliin waliigaltee irra geenyee jirraa jecha. Kanarraas ka'ee ergamni madaallii dabruu yookaan kufuu miti. Madaalli jechuun tooftaa bakka bu'iinsa hin qabne misooma humna namaatiif barbaachisudha. Dameelee ejensicha irraa gamaggama raawwii hojii kanarratti argaman keessaa dubbisneen ejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa damee shaashamannee hojjetaa isaa keessaa naamusa ogummaa cabsuudhaan ragaa sobaa kan dalagaa ture tarkaanfii seeraa fudhachuun akka ciminaatti kaafamee jira. Naamusa ogummaa cabsuudhaan hojjetee namootaaf ragaan sun gara marsariitii ejensichaatitti akka galu gabaasa dhiyeessee gara websaayitiitti galee ture. Kanatti nu quunname bara 2016 keessatti jechuudha. Hojjetama kenna ogeessuma kenna jechuudha. Bulchiinsa magaalaa Shaashamannee dhaddacha guyyaa 10/11/2016 ooleen adabbii barbaachisaa ta'ee argame adabee jira jechuudha. Hidhaa waggaa lamaaf baatii jahaatii fi maallaqaan qarshii 3,000 adabame. Ragaa sobaa akka kanaa ittisuuf hunduu tumsuu akka qabus dhaamamee jira. Akka waliigalaatti hawaasni bal'aanis seektaroonni adda addaatis seektaroonni qindaa'an manneen hojii hundi isaatu eeruu kennuu yookaan yakkisuun immoo iyyuu akka hin babal'anne irratti hojjetamuu fi murtii seera qabeessa akka irratti kennamu taasisuudha.